So asirratti this teacher is gonna tell us what he exactly doing. Maal akka hojjetu nuuf himuu deemaa jechuudha barsiisaan kun. Mee waliin haa ilaallu. I'm teacher. And you? I'm a student. So haasawni kana ture. Maal hojjettee dhee gaafannaan I'm teacher jedhe. I'm teacher. Okay? Samboda and you naan jedhe. And you sun taane. And you. And you jedhee na gaafate jechuudha. Akka mallattoo gaafiin as jirtu beekamaadha. Dheeressuu qabna jechuudha. Ati yoo jechuudha mire. So ani barsiisaadha jedhee ati yoo jedhee hiikni isaa akkasii. Samboda maal deebiseef. I'm a student. I am a student jechuudha. I'm a student. Okay? I'm barataadha jedheen immoo. Okay? Samboda mee haasawni keenya garam deemame. Haa waliin ilaallu. That's great. Are you studying English? Yes, I wanted to speak English fluently. So hasawa keenya kana waliin irra deebinaa ilaallu. Okay? Maalaan jedhe. That's great. Ani barataadhaan jedheeni ture mtire. That's great jedhe. That is great. Hajannu sani beekaaga. Akka Itoophiyaatti jechuudha. Maal jennee deebisna amma? Maal jedhee nu deebise? That's great. That's great jennee jechuudha. That's great. Okay? Suni bareedaadha jechuudha. Baay'ee gaariidha jechuudha. Hiikni isaati. So that's jenneeti gabaabsine jechuudha. That's great. That's great. That's great jennee jechuudha. Booda gaafii na gaafate. Are you studying English? Are you studying English? Akkasi beenaami. Okay, isa kanatti qoo asirreessu. Are you studying English jedhee jechuudha. Are you studying English? Yeroo inni gaa dubbisu hin dhageenye jechuudha reefu. Okay? Are you studying English? Waan akkasii takka jechuudha. Okay? Gaafiin inni gaafate Ingiliffaa barachuu jirtaa jechuudha gaafiin isaati. So ani maalin deebiseefi? Yes jedheeni sambooda. I want to speak, okay, English fluently. Akkasi dubbisna. Akkuma akkasi jenna. No. Yoo jennee kanuma qabaate garuu fooyyessinee jirraan fooyyessinee yaamna jechuudha. Mee waliin haa fooyyessinu. So akkuma beektan yesiin salphaadha. Yes. Wanni isa fooyyessinu hin jiru jechuudha. I wanted to kajedhu maal goone? I wanted to. Okay? I wanted to. Maali akka seera Ingiliffaa yookiin Ameerikaatti maaltu jira? Qubeen leetariin N fi T wal maddii yoo dhufan jedha. Seerichi jechuudha. Maal goona jedha. T kana achirraa kaasuu qabna jedha. N qofaatu dhagama. Saniifuu I wanted to. I wanted to. I wanted to. I wanted to osoo hin taane. I wanted to. Saniif akkas ta'e jechuudha. I wanted to speak. Okay? I wanted to speak English. Angaasii jechuudha. Asillee yoo dhufne N fi T wal maddii jiran agartanii? Saniif fluently jechuudha. Maaliin godha? N fayyadame T yoon asii kaase kam taate? Fluently. Sii galanii? So, akkasii dubbisna jechuudha. Akka fakkeenyaaf jecha internet jedhu si yoo fudhatte internet jedhaniin isaan. Okay? Jecha interview jennee nuti amnu interview jedhaniin. Okay? Jechoota akkanaa kana baay'eetu jira jechuudha. Kutaa biraa keessatti walitti qabnee kan ilaallu ta'a jechuudha. So irra deebinee al tokko haa dubbifnu. Yes, I wanted to speak English fluently. Akkasitti dubbisnaa jechuudha. Eeyyee ani afaan Ingiliffaa sirnaan dubbachuu fedhiin qaba jechuudha. Asirra fluent jechuun afaan san sirri dubbachuu jechuudha. I'm fluent speaker yoo ta'e I'm fluent speaker yoo ta'e ani dubbataa san afaan sanii akka gaarii dubbatu jechuudha. Osoo hin caccabsine jechuun osoo sin dhibne haasa'u jechuudha. Osoo jechi ati jechuu barbaadde si duraa badee rakkanne haasa'u maali fluency jedhaniini. So akkas fakkaata. Sambooda barsiisaan kun maallaan jaalaata. Haalaallu. That's good. Practice every day and you'll improve. Thank you. I will. See you later. Okay, so ichi kana fakkaata jechuudha haasawni keenya. So maallaan jedhee that's good. Okay, afaan Ingiliffaa kana sirri dubbachuu barachuu barbaada jedhee yeroo itti haasa'u that's good naan jedha. That's good. Akkasi jedhame. That's good. Okay, hiikni isaa maali? Gaariidha jechuudha miti. Sun gaariidha ree jechuun waan gaariidha jechuu jiraan jajjabeessu jira jechuudha. Okay, sambooda maal la gorsee?
practice every day naan jedhe. Okay, guyyuu shaakalee jechuudha. Practice jechuun shaakaluudha mire. Every day guyyuutii miti. And naan jedhe. And tana ennuma qofa yennaa miti yoo isa duuba jechi biraa jiraate. Maal jedhee fakkeenyaaf irra deebinee haa jennu nuti samma akka keenyatti jechuudha. That's good. Practice every day and you'll improve. That's good. Practice every day and you'll improve. So gaariidha jedhee guyyaa guyyaan okay every day shaakalii naan jedhee na gorsee okay ni fooyyessitaa jechuudha. Okay wiliin akka jennutti will jechuun fuuldura agarsiistii mire you'll improve asirra you will improve osoo hin taane you'll improve you'll. That's good. Practice every day and you'll improve. Kana jechuun you will improve hin jennu you'll improve akkasitti irra bareedaa jechuudha yeroo dafnee jennu jechuudha saffisaan. Okay saniifuu that's good jedhee gaariidha guyyaa guyyaan shaakalii jechuun practice jechuun shaakaluudha. So practice every day guyyuu shaakalii and you'll improve. Akkasitti maal taata you'll improve ni fooyyessitaa jechuudha. Samboodaan maaliin jiru ni qabare namichi kun waan godhee jira. He advised me to okay practice and he gave me some tips. Okay akkaataan itti fooyyessu waan natti himeef galatoomfatuun qabaa mitire maaliin jedheeni thank you hin jennu ennemre thank you akkasi jenna thank you sagalee ol kaastee akkasi jettaan galatoomi jettaan jechuudha. I will asirratti I will into maali akkamitti asteese akkas godhiisi hin jee namichi waan takka godhii yoo namta akkasitti dubbate gabaabsitee niin godhe jechuu barbaadde I will jettaan jechuudha niin godha jechuudha hiikaansi yeroo sun. Yeroo biraa waan fuuldura agarsiistee nemi ammallee waan fuuldura agarsiisu jirti garumoo gabaabsinee waan san akka goonu namichaa himu jirta bakka silaa akkam joo qabda. Okay I will practice English every day bakka jettuun gabaabumatti himaa kana guutuu isaa kamiin deebiste I will jetteen I will anis waan godhisiin jaan takka yeroo ma hundaa'u namni ajaja wayii sikkannee waan takka yookiin immoo gorsa wayii sikkannee akkas godhi yoo siin jee jechuu fuulduraafillee waan inni jiru sun okay I will do that I will maali jechuu dhiiste okay I will jettaan jechuudha. I will nin godha jechuudha. Okay sambooda amma haasawni keenya gara xumuraa waan deebi'eef maaliin jedhaani see you later hin jennuuni see you later. So booda wal agarra jechuudha. Galatoomi jedheeni sambooda nan godhaan jedheeni I will jechuuni booda wal garraa jechuudha. See you later namta ka yeroo adda baatan okay booda wal garraa yeroo waliin jechuu barbaadan akkas jetteen jechuudha. See you later akkas ta'e jechuudha. Sambooda inni maal jeenaa deebisuu danda'a. See you. Have a good day. Maal jee irra deebinee jennu waan inni jedhe. Saniifuu asirratti see you later nuun jedhe nuti immoo see you jenneetuma see you jennee bira hunna jechuudha. Sambooda guyyaa gaarii sifaa ta'uu ka jedhu san waliin jenne nuun ja'a jechuudha. Nutis bakka kana taanee yeroo jennu nutis iddoo kana buunee namoota yeroo jennu akkana jenna jechuudha. Okay namni see you later sin jedhe atilleen see you later hin jettuun jechuudha. Maal jettaani see you inni see you later sin jedhe booda wal garra jedhe see you. Okay sambooda namichaan guyyaa gaarii jechuu qabda jechuudha. Have a good day maal jenneen have a good day akkas jettaan jedha. See you have a good day sagalee akkasit hammateetti wal kaastee akka nama saniif kabajaa qabdu agarsiisaadha adda baaten jechuudha. Okay see you have a good day akkasitti jenna jechuudha malee see you have a good day jettee sagalee qabdee akkasitti jette see you have a good day namichi kun maal ta'e siin jedha jechuudha. So yeroo sanitti fuulli keetilleen fuula ifaa ta'uu qaba jechuudha. Fuula dukkaneessitee see you have a good day hin jettuun jechuudha. Okay so akkana ta'a jechuudha eekni isaati. So barumsi keenya asirratti xumurama anilleen akkasumaan isiniin jedha jechuudha. See you have a good day. Okay guyyaa gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Barri halkan jirtaniif immoo good night nagaan turaadha hanga viidiyoo itti aanu waliin dhufnutti yeroo gaarii isiniif haa ta'u bye bye for now.